Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi jaalatamtoota kan hordofaa jirtan Furqaan Tube. Dubbii kiyya jalqabuun duratti subscribe godhi. Ajajaa miti. Ajajaa miti. Kabajaa malee. Subscribe godhuu hin dagatin. Like, share godhi. Dubbii kiyyatti wayita isinii tarkaanfadhe. Dubbii daqiiqaa 3 keessatti xumuramtu. Kana isinii himu barbaade. Maal jedha? Himmaa yaada kee ka yaadaa qabdu gaafa waan san argadhe guutaa hin jedhin. Ammuma jalqabe. Gaafa waan san argadhee miti. Ammuma jalqabuu qabda muuntan. Wanni ati eegaa jirtu sun waan san irratti si gargaarti malee yaada keessan siin guutu bar si guutata. Amma guuti. Amma guuti. Garboota lamattu waliin turan beektaa dhiyoo miidiyaa wayii irratti arge waliin turan. Maal waliin jedhan? Tokko akka jedhe, si eenni si bitat feeta jedheen. Innaani abbaan uteela qabu ka uteela qabu na bitatee nyaata san haalaan nyaadhi, akka feete nyaadhi, ka feete nyaadhi, ka feete gurguri kanaan jedhu, ka aduu keessa naan dhaabne, ka obruu naan qochisiifne, ka lafa naan arsiifne, ka nyaata qofa nyaadhee kaan gurguruu ka akkana fedha jedhe. Ati hoo maal feeta jedhe. Ka lammaffaa akka jedhe, mootii addunyaa kanaa ta'uu barbaada jedhe. Dura bu'aa waraanaa ta'uu barbaada jedhe. Marhaban, zamanni dheerate gaaf kaan abba hoteelaa bitate. Achuma taa'ee sagalee nyaatee gabbata. Kaallee mootii bitatee dura taa'a waraanaa godhe. Yaadni kun dhufeefi duraan saahiba kii tokko waliin akkana waliin jechaa turre. Anis yaadni an duraan qalbii qabu naa guutamee jira, isaan barbaada jedhee osoo katamaa keessa deemuu gabba agana gaha ag duri duri qallaadha amma gabbatee firraa ta'a. Ati ebeluu jedheen, ee ebel nalleen bar ebelu kaani jedheen. Haa, yaanni kiyya bar naa guutame laal, amma hoteelaa gurguraa jira, nyaata fedhe nyaadha, gabbadhee jiraadhee jedhe. Wayita inni jedhe, ka lammaffaa kaan waraanatti duuba deema. Nama kabajamaa waraanni gurguddaan duuba deeme eega. Kuni maali jedheen, bar akkuma sii guutame nallee yaanni kiyya naa guutame jedheen. Rabbiin hadiisul qudusi keessatti, ana inda dhanni abdii bi, bakka garbichi kiyya itti na yaadi jira. Yoo inni khayrii yaade fa khayr, wa in sharran fa shar. Yoo inni hamtuu yaatellee hamtuudha. Ani yoo barataa diinii taate, caalima addunyaa kana keessa barattoota diiniitii miti, ulamaa'in diinii kulliin itti bobbaatu tahuu jaalaadha. Kana tahuu jaalaadha. Yaada kana qaba jedhi seefadhu qalbii kee keessatti. Doktora doktoroota, caalima ulamaa'oota, barsiisa barsiisootaa tahuu jaaladha jechuu qalbii keessatti seef. Waan xiqqoo tokko hin yaadin. Duniyaa horii barbaaduudhaaf yoo jette, ka bayna al-mashriqi wal maghrib, kaabaa kibbaa hiyyeessaaf miskiinni itti godaanee sirraa waraabbatu, bahara irraa waraabbatanii hin dhumne Rabbiin haa kennu jedhi qalbii keessatti yaadi. Hamilee ta'e bakka Rabbi siin gaya. Yaa Rabbi, 100,000 naa kenni, 1,000,000 naa kenni. Waan ani intal tokkoon fuudhu, meher ka intal tokkoon hidhadhu, yaa Rabbi naa kenni. Yaada yara sunii miti, bal isi yaadi, akkatti yaaddetti Rabbi sii kenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.